Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Video kiyya har'aatiin gaafii shamarran hedduu deebisuudhaaf hin deema. Innis maalidha? Jaalalleen kiyya anaan ala shamara biraa yoo qabaate yookiin ana dhossee hariiroo biraa keessa yoo jiraate akkasuma gaa'ila biraatu qabaate ana wajjin haasaa yoo jiraate waan san akkamitti adda baafachuu danda'a jettanii shamarran hedduun irra deddeebistanii na gaafattu. So har'a qabxiilee jaalalleen kan siin alatti hariiroo biraa qabaachuu isaa yookiin ammoo rabbiin godhini gaa'ila biraa keessa jiraachuu isaa akeekan sitti muudha deemaa qaamaa qalbiidhaan na caqasa. Viidiyoo kiyya kan har'aatitti dhufu kiyyaan dura garuu gaafii yeroo hedduu Viidiyoo kiyya kan har'aatitti dhufu kiyyaan dura garuu gaafii yeroo hedduu ispeeshaalii tiiktookii irra na mudatu takka jira. Innis maal jedhu akkoo ati abbaa manaa qabdaa moo ijoollee kan ta'e hojja kan kee guddistaa yoo qabaatte hoo abbaa manaa kan kee sooshaal miidiyaa irratti maaliif hin mul'isne moo itti saalfattaa jedhanii na gaafatu. Look, ani abbaa manaa kee sooshaal miidiyaa irra kan baafne sababa lamaafi. Tokkoffaan abbaa warraa kiyyaa sooshaal miidiyaa fayyadamuu hin jaalatan. Even suuraa ka'uyyuu hedduutti hin jiru. Tokkoffaan sababa kana. Lammaffaan ammoo hawaasa sooshaal miidiyaa jechaan galaana. Akkuma har'a na jaalatanii na kabajanii waan gaarii naaf barreessan kana osoo gaafuma takkitti aan dogongoree suuraa kiyya, ka maatii kiyya, ka abbaa kiyya ol gaggaragalchanii ittiin waan badaa naan jedhu isaanii hin oolu. So osoo rabbuun godhini anuu dogongoree suuraan kiyya haa garagalu malee kan abbaa manaa kiyyaatiif ka maatii kiyyaa gadi garagalee arguu waan hin feenee fi sooshaal miidiyaa irraa fageessa. Har'a garuu chaalenjii takka isiniif kenna. Viidiyoon amma isin ilaaltan kun guyyaa lama keessatti laayikii 1000 argate taanaan abbaa manaa kiyyaa wal isin barsiisa. Akkasuma ammoo wal isin barsiisuu qofaa miti. Bakka isaan fedhan geessee baasii kiyyaan bakka isaan itti tole geessee irbaata isaan affeera. Viidiyoo sana ammoo waraabee gadi isiniif dhiisa. So chaalenjiin isaa guyyaa lama kana keessatti viidiyoo kana laayikii 1000 galchaa. Isin chaalenjii fudhattan taanaan anis ammoo adabbii kiyya hin fudhadhaa isinin jedha. Asumaan gara viidiyoo yookiin ammoo mata duree har'a jalqabnetti yeroo deebinu jaalalleen kan kee siin alatti hiriyaa biraa qabaatee of dhossaa si wajjin jiraataa jira taanaan or ammoo rabbuu hin godhini gaa'ila biraa qabaatee isa san dhossee yeroo si wajji dabarsaara taanaan wantoonni waan kana akeekan maal fa'a akka jedhu qabxiilee 6 takkasitti hima. 6 kana keessaa 4 irratti argaa jirta taanaan obboleettii tiyya. Anatu siin jedhe namni kun wayi si dhossee jira waan san beekuudhaaf yaali. So qabxiin tokkoffaa fi inni dura jaalalleen kan kee siin ala hariiroo jaalalaa biraa keessa jiraachuu yookiin ammoo gaa'ila qabaachuu isaa ibsu hariiroon keessan lamaan akka ol ba'u akka namoonni biroo beekan hin barbaadu. Maybe isin biyya tokko keessa teettanii waliin hariiroo godhaa jirtu ta'a. Or ammoo sooshaal miidiyaan wal bartanii halaala teettanii jaalala keessa jirtu ta'uu danda'a. In any means garuu hariiroon si'ii fi isa gidduu jiru namoota birootiin akka beekamu hin barbaadu. Look, kana yoo jedhu hariiroo jaalalaa keessa seentanii torbaanuma takkatti ji'uma takkatti gadi baasee si barsiisuu qabaa siin jedhutti hin jiru. Garuu ammoo hariiroon si'ii fi isa gidduu jiru yeroo dheeraa fudhateetiin jira taanaan hamma tokko namoonni biroo akka beekan gochuun barbaachisaadha. Sun ta'ee osoo jiru inni akka namni tokko si hin beeknetti si dhoksee mee fakkeenyaaf yoo ati suuraa isaa istoorii irra kaa'attu yoo arge akka malee akkasitti ka'u yoo ta'e koomentii isaarra deemtee akka ati koomentii gootu hin barbaadu yoo ta'e yookiin inni nuu dhufee koomentii kan kee jalatti jechoota jaalalaa siif hin barreessu taanaan akkasuma ammoo suuraa kiyya istoorii irra kaa'adhoo jettuun no siin jedha taanaan obboleettiiti argitee waa'ee kan kee namni inni akka hin beekne barbaadu wayii jira jechuudha. Kanaafuu hariiroo jaalalaa keessa teettanii hariiroon jaalalaa keessan yeroo dheeraaf deemaa jira taanaan hamma tokko wal baruun maatii fi hiriyoottan keessan wal barsiisuun dirqama ta'aatiin deema. Kun ta'uu baate keessaan qofa si jaalladha, siif du'a, si barbaada siin jedha. Akka namoonni biroo ammoo waa'ee kan kee hin beekne si ittisaa jira. Taanaan obboleettii tiyya waatu jira jechuudha. Qabxiin lammaffaan jaalalleen kan kee siin alatti hariiroo biraa qabaachuu yookiin ammoo si dhoyseetu haadha manaa biraa qabaachuu isaa ibsu ammoo yeroo wal agartan bakka fagoo si geessa. Look, namni kun
naannoo itti jiraatu, naannoo jireenya isaa yoo si geesse namoonni naannoo san jiran istoorii isaa beeku, baakgiraawundii isaa beeku, laayifii isaa kan har'a inni jiraataa jiru san beeku. So isa biratti si argu taanaan wantoonni tokko tokko gaafii kaasisiisuu danda'u. Atis ammoo haala namoonni isa itti dubbisan argitee wantoonni ati shakkitu tokko tokko jiraachuu danda'a. So atis shakkii san keessa akka galtu hin fedhu. Tasi dhossee jiru sunis ammoo waa'ee kan kee akka dhageettu hin barbaadu. Kanaafuu naannoo fagoo si geessee bakka namni isallee sillee hin beekne jiranitti achitti si wajjin bashannanuu barbaada. Look, namni kun hagam uf jaalataa akka ta'e waa'ee shamara si dhossee jiru sanis hin yaadu, waa'ee jireenya kan keetiis homaa isan ilaallatu, hamma danda'ameen uf qulqulleessuu fi waan isaaf mijatu qofa gochuudhaaf yaala. By the way, namoonni waan akkanaa kana hojjettan take care. Namaaf jettanii osoo hin taane ufii keessaniif jedhaati waan akkanaarraa of eegaa. Namni especially jaalala irratti cubbuu namarratti dalage obboleewwan ti. Cubbuun jaalalaa liqii faana nama kafalsiifti. Asitti cubbuu namarra dalagdeemi wallaahi boru achi deemtee kafaluun kan kee oolu. Asitti nama boochifteemi boru achi deemtee nama biraatiin bo'uun kan kee oolu. Kanaafuu namoota birootiif jettanii osoo hin taane ofii keessaniif jettanii jireenya keessan kaboruutiif jechanii jaalala irratti cubbuu dalaguurraa of eegaa. Shamara takka jireenya kee kaboruutiif akka waliin hin jiraanne siif galee jira taanaan yeroo isii raanqisaasiif, onnee isii madeessiif, abdiin taane hin kenniniif. Yeroodhaan ofirraa geggeessi. Isiinis jireenya isii haa jiraattu. Atis ammoo kanaaf ta'ee jira, filadhee jira jettee wajjin jireenya kan kee itti fufi. Hamma dandeettaniin jaalalaan nama madeessuurraa of qusadhaa. Qabxiin sadaffaan jaalalleen kan kee siin alatti hariiroo biraa keessa jiraachuu isaa ibsan ammoo akka malee si jaja. Ati bakka bareedduudhumaa akka taate, beektuudhumaa akka taate, hayyuudhumaa akka taate, shamarri bareedduun addunyaa kanarra akka hin jirre godhee bakka waa'ee majaja kan keetii sitti haasa'a. Lukkana yoo jedhu jaalalleen kan kee jechoota jaalalaa, jechoota waan gaarii kan kee ibsan sitti dubbachuun isaa sirrii miti jechuu kiyyaa miti. Garuu ammoo wanti hundinuu haga qaba. Beekaa daa'iminuu yoo akka malee nyaatan namatti hadhaaya. Argitee jechoonni jaalalaa inni siif ibsu anchiin maanannati ishin eenyummaa kan kee kan ibsu ta'uudha qaba malee overii deemee akka ati bakka addunyaa kanarra si malee shamarri biraa hin jiraannetti akka ati fiil gootu deddeebisee si godhaa jira taanaan namni kun ammas waatu jira. Akka malee si jajuun isaa akka sammuun kan kee waan biraa irratti hin xiyyeeffanne, kallattii biraa daayirekshinii biraa akka hin laalle, bakka shamarri jireenya isaa keessa jirtu ana qofa, inni ana qofa jaalata jettee akka ati uf amansiistu. Agartee hojii sammuu sirratti hojjetaatiin hin jira obboleettii. So wanni hundinuu haga qaba. Gaafa bikka tare gaarii hin ta'u. Kanaafuu jechoonni jaalalaa inni sitti darbatu akka malee daangaa sitti dhufaa jira taanaan ammas obboleettii gadi dhaabadhuutii of laali. Qabxiin arfaffaan jaalalleen kan kee shamara biraa sirratti qabaachuu isaa ibsu ammoo yeroo ofii barbaade qofa si argata. Sa'aatii ati isa barbaadetti gonkumallee isan argattu. Look, namoonni akkanaa kun sagantaa yookiin piroogiraamii mataa isaaniitiin socho'u. Har'a shamara tana wajjin oola. Boroo ammoo akkana godha jedhaa. Sagantaa akka ati hin beekne barbaadamu tokko tokko ofii isaatiitti qaba. So har'a si arguudhaaf yoo si bilbile yookiin ammoo yeroo dheeraa si wajjin bilbilaan haasa'uudhaaf yoo barbaade si dubbise. Lakki ati amma hin danda'u yoo jette hin danda'uun kan kee sun fudhatama hin qabu. Ati amma boru naa godhi yookaan iftaan osoo yookaan iftaan wal agarra jettaan. Inni ammoo iftaanitti sagantaa biraa baafatee jira. Akka iftaan ittiin tolle waan beekuuf har'atti dirqama si wajjin oola yookiin ammoo bilbilaanuu dirqama si dubbisa. Taadiyaa har'i tartee gaafa boru yookaan iftaan ati amma jireenya kan kee keessatti namni jiru nama kana qofa. Akkasuma inni illee anuma qofa qaba jettee sammuu kan kee keessatti yaaddee jirta. So gaafa inni shamara biraa wajjin yookiin ammoo piroogiraamii biraa qabatetti yeroo ati isa barbaaddu gonkumallee san argatu. Argitanii yeroo hedduu irra deddeebisee isinitti meetiin jira. Nama jaalannu tokkoof kennaa nuti kennuu dandeenyu inni guddaan, inni qaaliin, inni mallaqaan hin bitamne yeroodha. Nama jaalattu wajjin yeroo dabarsuu caala wanti si gammachiisu hin jiru. Namni ati hin jaalanne hoteela 5 staarii geessee achitti addunyaa kan keessatti mul'isuurra namni ati jaalattu
qoqorii fi shaayii sii bitee isa wajjin yeroo jaalalaa dabarsitee galuu caala wanti si gammachiisu hin jiru. Kanaafuu namni kun dhugaadhaan si jaalataanaan wanti qaaliin inni siif kennuu danda'u yeroo isaati. Yeroo isaa san ammoo seeraan argataa hin jirtu taanaan obboleettii ammas waatu jira shakki. Qabxiin shanaffaan jaalalleen kan kee shamara biraa wajjin hariiroo jaalalaa keessa jiraachuu isaa yookiin ammoo si dhoyseetu gaa'ila qabaachuu isaa ibsu ammoo akka malee si shakka. Look, Oromoon maal jettee mammaaktu? Haati hattuun ilmoon amantu jedhan. Beetanii gaafa onneen keessan qulqulluu ta'e, gaafa isin nama gaarii taatan, gaafa onnee keessanirraa nama jaalattan nama hin shakkitan. Akkumaan onnee kiyyarraa isa jaaladhu innis na jaalataa jetteeti ni yaadda. Maali jennaan ati keessi kan kee qulqulluudha. Taadiyaa namni kun beetanii shakkiin takka takka ni jirti. Namni tokko tokko waan nama jaalatuufis nama shakka. Namni biraa na jalaa fudhachuu danda'a ብሎ ስለሚንሰፈሰፍልሽ ስለሚያስብልሽ akka namni biraa isa jalaa silaalu waan hin barbaanneef shakkiin xixiqqoon takka jirti. Garuu ammoo birkaa taree በጣም ንዝንዝ የበዛበት ገንማ ግልገል ከመታስ ኛት akkas taatee ebalu eenyu wajjin baate even achi taree ijoollee firoottan kan keetii kaati nama kiyya maatii kiyya jetteetiin abdattu wajjin jara hunda faana si shakka. Achi taree even hariiroon jaalalaatu haaf namoota naannoo kan kee jiranuu hin shakka. Hiriyoottan kan kee hin shakka. Maatii kan kee hin shakka. ምክንያቱም የደበቀውን ነገር ያውቃል. wanti isin yeroo hunda irra wal dhabdan yoo jiraate shakkiidha. Shakkiin daangaa darbee jireenya keessan gaaga'aa jiru akka isin hariiroo jaalalaa keessan jibbitan isin taasisaa jiru yoo jiraate ammas namni kun akkanaan lafaa ka'ee isin shakkine uf beeka waan ufii keessa jiru beekaaf isinis akkas godhuu malti jedhee irra deddeebisee waan akkanaatiin jireenya kan kee yookiin hariiroo jaalala keessanii jeeqaa jira waan ta'eef obboleettii ammas gadi dhaabadhuutii of laali. Qabxiin jaaffaa fi inni xumuraa jaalalleen kan kee sirratti hariiroo biraa qabaachuu yookiin ammoo si dhosseetu haadha manaa qabaachuu isaa ibsan ammoo waa'ee isaa akka ati beektu hin barbaadu. Agartanii jaalala keessatti osoo ta'e homaa waliin dhossan obboleewwanti. Waan qaban hunda waliif himu waliif qoodu waan keessa ooltan wantoonni tokko tokko maybe kanaan dura waan dabarse keessatti wantoonni tokko tokko inni sirraa dhossu jiraachuu danda'a. Garuu ammoo especially erga hariiroo jaalalaa keessa seentaniin booda wanti isin lamaan wal dhoositan osoo jiraachuu baate filatamaadha. Oolmaa keessan, karoora keessan, adeemsa keessan waa hundaa walitti himaa fi waliin mari'ataa osoo deemtanii gaariidha. Akkasuma ammoo haala irra jirtan biyya keessa jirtan hojii qabdan waan qabatamaa jireenya keessan keessatti ta'aa jiru waliif qooduun hariiroo jaalalaa keessanii cimsaa akkasuma ammoo diippilii akka isin wal beektan isin taasisa. Plus ammoo miirri keessanis akka walitti hidhamu godha. Ilmi namaa adaduma wal beekaa deemuun waliif garaa nyaattuu qabaata. Kun ta'ee osoo jiru namni kun waa'ee isaa baay'ee akkati beektu hin barbaadu ta'ee waa'ee kan kee qofa gaafata taanaan obboleettii ammas waatu jira. Agartee obboleettii shamarri takka nama isii jaalatuu fi nama isii kabaju isii barbaadutti heerumuun jireenya isii akka abaabootitti ifaa akka jiraattu isii taasisa. Akkasuma ammoo shamarri takka dhiirri dogongoraan dhiirri isiif hin taane jireenya isii keessa yoo seene maashir xabaasa. Madaa hin qorrine jireenya isii keessatti kaayatiin hin biraate. Shamarri takka takkan agarre mucattiin tun bar ta'eessa geetti jedhamtetu akkanatti hafte jedhamanii yoo irraa haasaman agarre. Shamarran akkanaa kun akkanaan miti. Wayitu waan dogongoraa wayitu jireenya isaanii keessa seenee kallattii jireenya isaanii balleessee biraa deeme. Wantoota kallattii jireenya shamara takkaa balleessan keessaa inni jalqabaa ammoo nama dogongoraan jireenya isii keessa dhufee fi yeroo fi jireenya isii qisaasedha. Kanaafuu obboleettii dhiira tokko qabxiilee jahan ammasitti hime keessaa at least 4 fi 5 argaa jirtu taanaan obboleettii gadi dhaabadhuutii of ilaali. Har'arra boruu kan kee yaadi. Inkwaan ilma namaati miti. Gaafa namaaf hin taane foon ofiitii ofirraa muran. Qeensa kan kee kanatti kaansariin sirra baheera yoo jedhame kaansariin sun qaama kan kee keessa seenee akka jireenya kan kee lubbuu kan kee hin baafneef jecha quba kan kee sirraa muran. Argitee gaafa namaa gamte namaa miti foon ofiituu ofirraa muru. Kanaafuu namni jireenya kan keetii fi yeroo kan kee qisaasaa jiru jireenya kan kee keessa jira taanaan luqqiftee ofirraa baasuudhaaf of duuban deebi'inii sin jedha.
So guys, video kiyya kana akkanarratti goolabe yaada qabdan comment irra naaf kaa'a. Akkasuma challenge isiniif kaa'e guyyaa 2 keessatti gootanii na agarsiistan taanaan anis ammoo bakka isaan fedhan geessee isaan affeeraa isin jedha. Video biraatiin wal agarraa nagaan naaf tura.